Aywa hordoftoota keenya. Okay. Ay, hordoftoota keenya amma seennee jirra kunoo laal. Okay. Ni jira, ni jira, ni jira. Ni bantamu bantu jaan dhageessus. Hin ibsin, Ittiin ibsu. Ittiin ibsaa taa'i. Nama meeqa akka ta'e ilaallala. Nama meeqa akka ta'e. Nama lammoo tokko isaa. Qabi. Qabi. Haadha kana. Qabi. Qabi. Eenyuti? Hai. Eenyuti? Bani irraa fuula. Bani ol. Eenyuti? Bani ol. Ati eenyu? Ol bani fuula. Boo eenyuti? Ol. Hai. Eenyuti? Aboo kun kana gubbeessanii qabi baara. Eenyu? Bari qabi kana gubbeessanii. Eenyuti? Qabi kana gubbeessanii. Eenyu? Eenyuun jira? Qabi kana gubbeessanii. Eenyuti? Himi kaa? Chibsi namni biraa jiraachuu hin qabu. Eenyu? Gattaa'e. Miila kanaan si cabsa gattaa'e. Hin jiru. Gattaa'e. Dhayi dhayi qacollotti. Gattaa'e miila kanaan si cabsa. Gattaa'e. Hai. Namuun jiru. Gattaa'e. Namuun jiru. Eessaa dhufe? Laal takka lamaan laal namni jiraachuu hin qabu. Gattaa'e obboonni maal abbaa keetii to'achi. Salaam alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan kiristaanaa kan musliimaa kan waaqeffataa baganuuf jiraattan nagayinni rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatu. Allahumma aamin du'aa isin nuu godhuuf jirtaniifis. Ashama ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya hunoo har'a baarii wajjin argama. Baar har'a waan jabduu waliin nu fide dubbii jabaatte. Balloo akkuma dhageessan san balloo mana keessatti alaa itti dhufaniiti ammaas balloo akka malee rakkisaa jiran baariin hogguu sangaa baar irratti dawwalee hin seeninii. Baar dawwalee fi dawwalee hin seenin manuma kanaa hin seenin atis ni maraattaa jeeti. Nuti yeroo saniif hordoftoota keenya amma immoo haareetti itti dhufaniitu hulaa bani jedhanii akkana muddamsaa jiran achitti yaa'u jirra naafi baar. Ee akkasii daawwattoota keenya akkuma micciir isiniin jee dhugaadhaan fi micciir yeroo dheertuullee wal quban qabnu rakkuma adda addaatiif karaa karaa jirra arrammoo dirqamnee walitti dhufe. Balloon akkuma naaf saahibaa isaafillee saahiba ture ammallee saahiba. Waayuma isaa kanaa jecha reefu hogguun silaa as dhufu saniin micciirri dawwale dhufnaan narraa banuu dideeti deemii wayii sii jecha qe'ee tana kaayanii asiin sagaleedhaan naan jaanii baara akka godhuu teenyu harkuuf teessa naan jaanii rabbii jii bakka tana deemnaan jee ulaa narraa banuu dide. Anumaa achii deemee hin fagaanne ammana dawwalee ulaa dhadha'uu jiranii Lubbuun dhaqqabaadhaa kan lubbuu na dhaqqabii kun ulaa na dhadha'uu jiranii naan jee jechuudha karaan cufaa akkamasii. Hordoftoota keenya akkasitti waan jabaatte bahar gaa dirqamaa bahar kun kumaan amma durallee isin himaatiin jiraan baalloo fi bahar kun nama nagaya magaalaa tana keessa buusu jiru hordoftoota keenya dhugatti yoo jarri lamaan kun hin jiraanne namni wallaaqaasi inuu wal hin dhiisuu kaa namni ajjeesee wal dhabamsiisutti irra baay'eedha hordoftoota keenya nagee isaan lamaan kanaatiitu hangana nu jiraachisu jira. Isaanummaan kun lafa tanarra jiraachuun kun akka malee dararaa jira haasida. Haasida warra siirii kan nagartaa akka malee dararaa jiran. Yaadaanuu xaxamanii halkan halkanii hulaa jala bulaniif akkuma rabbiitiin jira malee jarri lamaan kun hangaani beektan mujrimaas akkuma hundattuu hin beekaas isaan lamaan kanaan na rakke har'a amma akka malee rakkoo jabaatteetu waliin nu fide baarfaadhaanii anogguu nagaatiin isaan kana dhufa malee. Ni beektan gaa isin himeetiin turee dhugumatti gaafattiis isaantuu dukkaan namatti dabalamu na godhe hordoftoota keenya sababaa isaaniitiin na dhiiftan isin ni beektan gaa sababaa baarii fi ballootiin na jaalattanii Dhugaa onnee hunaatu daawwattoota ture keenya galta. gaafa micciir dhugaadha. Yeroo takka takka keessaa utaala. Gaafa keessaa utaale san nuti itti bilbillee barbaannee qabnee viidiyoo irraan marree akka obboleessa keenyaatti ati obboleessa keenya wanni kanaa sirraan fakkaattu dhaabbadhu jennaan achuma dhaabe waan san. As ba'ee dhiifama isinuu gaafate namni yoo waa balleesse waa balleessee waan balleesse sanirraa waa baratee dhiifama yoo jee ilma namaa rabbiin nama durallee isiniin jechaatiin ture rabbiinuu dhiifama namaa godha. Nama immoo badii san toluma beekee itti dawaamu nama saniitu fokkotaadha miccireega gaafa san dhiifama nullee gaafate hawaasallee gaafate waan akkasii keessatti illee hin argamne haa ta'u immoo har'a dubbiin balloo waliin nu fiddee waliin deemu jirra balloon amma nasardanii nakkootaa jechuu jira. Ulaa asii dhadha'u jiranii inumaa ana baari Ana bahari naan jechuun jiranii Ana dabaan baarii akkootaa jechuun jira. Amma an guballoon akkasii wayii waan san ni rifadhe. Dhuguma dubbuma nama rifachiiftuu bara. Dhugumatti barqaa isinuma lamaan kanaan nu yaaddiisu jira amma osoo amma hordoftoonni nu ni ja'an gooyyaatiif ani akka maleen isinuma lamaan kanaaf yaadda'u. Akkasii manaa siin seenanii. Akkasii amma mana balloo bira dhiyaachuu jirra. Makiinaa akkamittiin oofu jira seetan rabbichi keessaan baasin jechuun nuun haa eegu. Makiinuma xiyya tanaafillee du'aayii godha. Ta jiraattu rabbi isaan haa godhu isii haa godhu jaa ta'a isinni caccabsaa oolu tana. Baariifillee du'aayii godha baariifillee. Du'aayii nuufillee godha. Baariifillee Rakkoo teenya du'aayii godha. dhiifneeti tanamaatiif fiigu jirra ta obboleessaatiif. Teenya rabbi itti nuu guuta. Inshaallah rabbi nu haa Manni kun milkeessu. olaa bakka Utuu fageenya hin jirru daawwattoota keessa. aywa. Akkuma inni ijoo kana rabbi dhugaa godhu. Gurbaan ni baara gaasii horii yoo fedhe baareessanii jiranii. Akkuma Balloon ka balloonni baareessan biroo taramee qabar. Hay. Egaa hordoftoota keenya mana bira dhaynee jira mala fuudhaafi. Jaarra baluma qaban sanaaf ga'e. Way. Akkanuma nu faana tura. Akkana. Egaa hordoftoota keenya seennee jira uumamaa kun baari na dura deemu jira. Aywa hordoftoota keenya. Okay. Ay, hordoftoota keenya amma seennee jira kun olaal. Okay. Ni jira, ni jira, ni jira. Bantamu bantu jaanda geessus. Ittiin ibsin, ittiin ibsu, ittiin ibsaa taa'i. Nama meeqa gatee ilaalladha? Nama meeqa gatee? Nama lammoo tokko isaa. Qabi. Qabi. Haadha kana. Qabi. Qabi. Eenyuti? Hai. Eenyuti? Bani irraa fuula. Bani ol. Eenyuti? Bani ol. Ati eenyu? Ol bani fuula. Boo eenyuti? Ol. Hai. Eenyu? Aboo kun kana gubeessanii qabi baar. Eenyu? Bari qabi kana gubeessanii. Eenyuti? Qabi kana gubeessanii. Eenyu? Eenyuun jira? Qabi kana gubeessanii. Eenyuti? Himi kaa. Ati eenyu? Aboo eenyu sin jennu. Eenyu kaa? Boo? Way zakkoof akka malee na Ati eenyu? Zakkoof Maal eenyu jechuuti? eenyu ati? Zakkoo fi abdii akka malee na Oljii! Oljii! Oljii kaa. Maal godhu jirta? Ifaan asii arku oljii kaa. Maal godhu jirta? Hayyaay. Ni beekta? Aboon hin beeku kun kana gube. Gattaa'e gattaa'e. Maal Kanaaf godhu kan hin jirta? barbaada harku meeqa Maal godhu ala jirta? bulu jiru. Balloo! Teessisi baargal. Balloo! Balloo. Zakkoo fi abdii akka malee na godhe. Eh? Balloo. Zakkoo fi abdii. Zakkoo fi abdii. Akkam si godhan? Balloo. Akkam? Awoo na dhiisi awoo. Hai. Kana ni beekta? Aboo kun aboo balloo naaf beeka kana. Maal godhu jirta? Naaf beeka kana. Naaf beeka kana balloo. Zakkoo fi akkam Ani guyyaa meeqa qaaxiraa buluuf hin deemsani. Maal jaanis ergan? Maal jaanis ergan? Eenyu si ergee? Maal jaanis ergan? Dhai. Maal jaanis ergan? Dhai. Maaliif si ergan ka? Himi waan si erganiif. Waan si Dhai. erganiif himi. Dhai. Himi. Himi waan si erganiif. Waan si erganiif. Himi himi waan si erganiif. Himi maaliif si ergan? Maal waan si erganiif? Hai. Boo kun boo kun kana gubee barballoo. Kana harka akkas akkas dhamaasee kakkaanuu kakkaa'e. Maaltu si fiti? Maaltu si fiti? Kan dhai balloo dhai dhabee balloo. Dhai balloo. Maaltu si fiti? Hai. Dhai balloo. Maaltu si fiti? Haadha rawu kana. Egaa dhagaa isa keessatti maal maaltu si fiti? Maaltu si fiti? Asii maal godhu? Maal godhu? Nama meeqa hidhee kaa'e? Nama meeqa hidhee kaa'e? Achi ibsa namni biraa jiraachuu hin qabu. Gattaa'e miila kanaan si cabsa gattaa'e maal? Hin jiru. Gattaa'e Dhai dhai qacollotti. gattaa'e miila kanaan si cabsa. Gattaa'e Hai. Namu hin jiru. gattaa'e. Namu hin jiru. Eessaa dhufe? Laal laal namni jiraachuu hin qabu. Gattaa'e obboonne maal abbaa keetii to'atu si fiti? Maal to'atu si fiti? Namu hin jiru wajjin. Maal to'atu si fiti? Maal to'atu si fiti? Maaliif Boonus ta'u. Os. Boo nama meeqa caree fixe? Maaliif dhufte? Maaliif dhuftee hin jedhu? Maaliif dhufte? Anuma bichaa lakke. Eessaa dhufte? Anuma bichaa dhaboo zakkoo fi abdii. Aboo. Teenya siin geenye yoo. Namni Nama agarree kam ammaaf hin agarree kaa. Inni nuuni baasa maal goone? Eessa qotan? Baanii kutan as gubbaan baanii kutan. Eenyu fi eenyu jira? Himi kaa.